Aslii tokkochatu beeka waan kanaa jedhe Mubaarak afaan isaa kanaan haati manaa tiyya na jalaa rifatti jedhee isittuu hin himne. Amma ammoo ay deebi'anii haadha manaa tiyya bichatu beeka. እንደዚህ አይነት ነገር amma waan adii tokko osoo argan Rabbillee isin gaafata, Rabbillee isin hin dhiisu. Dharaa wal bira dhaabachuu. Ila Hasan, ila Hasu, akka nam tokkootitti akkuma kabajaan si dhageeffadhe kabajaan na dhageeffadhu. Waa'ee dhukkuba Mubaaraki, Mubaarak hattuu dhalle jettee jechoota akkasitti dubbatteetiin turte. Hattuu jechuun Kana gagama. Adda galee jira namni amma. Dhugaa rabbi ati Amma Mubaarakii dhugaa jira. Maali fayyaan hin qabdu isaa? Ayi. Nama walarra fidhiisee ol kaatee sitti deemta kana keessa hin barbaadde moo maal jechuudha? Eh? Ati maali arraba namaa barbaadde moo maali? Ijoollee waliin gadhiistee maal jechuudha isaa? Aha, akkam godha duuba? Eega namni didee wal arrabse akkam godha? Jechuun kaa gadi buusee maal arrabaa fi miti ati yeroo waan barbaadde yookaan waan ajandaa kan keessa irraa haasa'uudha malee manni kun mana arrabaatitti hin beeynu. Ani bar kalimaa takka tokkoffaa irra fi Muzammil seene ani Mubaarak musammaa qofa share godhaa naaf waan biraa takka hin dubbanne. Jechuun akkasitti waliin malu keessatti namni haadha ofiitiin darbee wal arrabsuun hin barbaachisu. Kaatee mana keessa deemte sitti tola natti fakkaata arrabni namni wal arrabsu. An dhiifama naa godhaati waliin arrabsina ana kafi an Mubaarak musammaadhaa Mubaarak musammaadhaa haga biyya dhufe wal arginee hin beeynu. Baay'ee yaade isinillee baay'ee yaade an Mubaarakin naa fidaati nan salaammadhaa. Hattuu ta'ee fedhu gantuu ta'e waan fedhe haa ta'u anaaf obboleessa kiyya hiriyyaa kiyya. Hundi keessa hiriyyaa kiyya. Ani yoo isin dhuftanillee yoo isin yaade share godhaa si fidaa. Kooy Heydar kooy Rabbii jedhi. Hattuun akkamitti hattuun obboleessa kiyya jetta Rabbii jedhi. Arara akkana jechaa jiru. Heydare habiibi ina habiibii kiyya waan namni qabu takka hin dhoysin kaa'ati dhugama. Dhugaa tana fudhume namtichi wallaahi silticha hattuudha. Kana amanii obbolum. Muzammil, Muzammil, Kalaas. Muzammil. Please, Muzammil. Muzammil, please. Bona. Bona. Moderator qabda kamana kanaati. Ni dhaga'a. Manni kun Hin qabu moderator naa kennee hin qabu. Ishee akkamiin haasawa ishee mana kana keessatti illee haasawuu hin danda'u mana namaatti illee na laffeertani. Ani yoo Mana kan keessatti hoggana kaa nama seera yookaan waan ati barbaaddu cabse yookaan ajandaa kan kee cabse seera jalasitu oolcha malee obboleessoo namni mana siin hoggana. Mataa kaleessa Facebook irratti akkam ajandaan kiyya guyyaa isaa gabaabbate aaree taphasaachee waan ta'eef post godhee ture argiteerta yoo ta'e argiteerta isa. Ati amma laa komii sirraa qabna eebba mana Mubaarak irraa argamte moo hin argamne? Eh? Maal jette? Eebba mana Yaa Mubaarak mana eebbisaa ture natti fakkaatte kalee mana Adaamarraa sana achirratti argamte moo hin argamne ati? Boonsa akka malee aaree Atti mootii taphasaachee akka malee. Ani kan na dhibe bareeda. Warri jala kana deemee afaan banu kunniin annaa ajaa'ibaa bar dhugaa rabbi. Warri jala kana maal waa maarta sa? Mubaarakin fiduu? Si bira jiraa? Kana bira jira bara. Maal godha si bira abboo? Siifis illee walitti block godhee sirraa gabbuudha. Mee fide tan biriira. Wallahi. Gubee rabbii dhikutti. Si. Ayyee. Rabbii itti goona awwa wabillahi al-karim ani waqasama billah haqa isimu oosaa miti. Isa dhugaadhaa. An eda torbaan tokko na fayyaa dhukkubaa ture beektaa baay'ee na dhukkubee jira. Mana kophaa kee taa'ee na dabbaree jennaan summaa amma isin jedhan qofa taa'u jira. Na dabbaree jennaan homaan seene beektaa live. Mubaarakiin fida jennaan uummanni takkaa mana kee nama 500 takka nama seenee hin beeku. Mubaarakiin fida jennaan achumaan kaa'ee dhufan. Waa tokkon si gaafadha Heydar, akka nam tokkootitti waa tokkon si gaafadha nama. An gaaffiin an si gaafadhu kun si qofa ilaallatti. Nama biraa maa osoo turte sila? Eenyudha kun ishi? Eenyudha? Ibsishaa. Ibsishaadha natti fakkaata. Oh, assalamu alaikum. Ibsishaan isa Moo nama biraati? Isa moo nama biraatti? Namni maqaa isaatiin banatullee nama hedduu bara. Ibsishaa. Isaa miti na fakkaata. Sagaleen ibsaadhaan bareeda natti fakkaata. Ayyee na gaafadha bibi. Anamma kan jedhe ilmi namaa kun uma nama ajaa'ibu wallaahi laziim. Amma mee yeroo hedduun Mubaarak, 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 amma osoo ati Mubaarak jechuu baatte namni kun dillu kun hin dhufu quba qabaadhu. Osoo ati asirraa iyyitee gurra lamaan qabattee uwwuu jechaa turte hin dhufu. Gaafa gurbaa waa'ee gurbaa kanaa kaasan maa akkana coraan namaa lolata? Mee si maal gaafata? Isa sireesi reef mana liiltii ture beektaa? Liiltii kan nama mee achi jaarsummaa ta'e dadhabee dhufe. Isin warri isa ammalee naasa'u ani hin beeku maaf yoo maqaa Mubaarak kaasan uummanni baay'een dhufa. Ani amma takkaa gabbayee Oromoo waa jedhee hin beeku. Takkaa ganda namaatiinis waa jedhee hin beeku. Nama dhuunfaatis waa jedhee hin beeku. Akkanuma na arrabsan. Namni nama wajjin jiraachuu hin danda'u. Fakkeenya si wajjin jiraachuu hin danda'u. Oromoodhaa miti ani Amaara wajjin jiraachuu hin danda'u. Akka nama tokkootitti jechuudha. Takkaa ganda namaatiin waa jedhee hin beeku. Takkaa gartee ilma nama ilma dhiiraatiin waa jedhee hin beeku. Akkanumaan lafarraa kaaniin arrabsan, maa Mubaarakin bira deemta, maa Mubaarakin walitti gartee hiriyyummaa qabaatte jedhanii arrabsan. Maali rakkoon? Yoo nama dhuunfaa waa jedhee hin beeku, haadha namaatiin waa jedhee hin beeku. Gurbammaan kun maaluma uummata godhe? Eh? Haa. Ani hin beeku. Ani dubbiin kun garuu baay'ee na dhibde. Ila yoo rakkinni jiraate gaafadhee dafeen akka nama tokkootti wallaahi laziim yoo gurbaan kun rakkoo wayii qabaate yookaan mallaqa namaa nyaatee jiraate, dirqiidhaan namarraa fuudhee jiraate, dirqiidhaan gartee waan birootu namarra uumee jiraate, mee badiin inni qabu natti himaa jedhee gara duubaatiinis gaafadhee irraa dhabe wallaahi. Isin galcha. Hasanii fi Khaalid yoo wal arrabsuu baattan isin galcha. Ayyee. Na dhibee bara. Ani ammoo nama bakka namaatiif kennuu miti, dhageeffadha. Beeraa fi kolkolleen asirra deemtanii hiitanii ana dhallee yoo taate dhugaa deeggara, dhugaa bira dhaabbadha. Takkaa kijiba bira dhaabbadhee hin beeku. Kijiba bira hin dhaabbadhu. An qabriitii yaafin dhugaa dubbadha. An qabriitii yaafin dhugaa dubbadha jechuudha. Mubaarakii miti eenyuun illee yoo taate biruma dhaabbadha. Jala kana deemtee gartee fincaan irraa dhaabbate marti. Waa'ee gandaa qofa haasa'uudhaa miti jara keenya, achi fageessaa yaadaame. Ijaan babaasin sheeka maal taatan? Anillee jammaruuf deema waan reefu. Laala warra. Laala warra sun dhugaa rabbi lafarrumaa ka'anii gaafa namni waa namaan jedhu baay'ee nama dhiba. Ani la ofirra dhaabbadhee ajaja namaatiin hin deemu. Waan qalbiin tiyya barbaadde nan deeggara, haddallee borullee yoo taate obboleessa kiyya yoo taate ani shiraaf sharri nama dhaabbatuudhaa miti. Gartee cunqurfamaa kan biraa ni dhaabadha wallaahi. Nama cunqurfamu tokko, nama gartee badii tokko cunqurfamu malee. Buna. Mubaarak hin jiraa. Wayyi. Jalqaba irraa. Eh? Eh? Mubaarak hin jiraa dhaabbachuu jira jalqaba irraa gammaatti ilaa irraallee ilaa borullee hojii dhaabbachuu jira yee. Ayyee. Alo. Ni dhaabbadhu obboleessoo. Mubaarakiin jalqaba irraa haga ammaa ani mati hojimaa dhaabbachuu jirra, cina dhaabbachuu jirra. Mubaarak maaliif gaafa biyya galu simannaa irratti naaf yeroo jedhe tokko jedhe. Tokko jedhe. Ayyee. Dhageessu. Dhagaa jira, dubbadhu sheek. Maal taatan? Anoo isa naaf fidaa nan yaade jedhee qaatarraa sheeritti gosaa jira. As jala taa'ee jira. Maaliif mana kana tuffate moo maal yaadeetiin kunoo sababa isaatu waa meeqa ta'aa jirra? Laani. Nan yaade. Ni dhufa obboleessoo. Ana nama Ni biyya dhufa. dhaqee kunoo Ottu seeni Mubaarak jala kana wa jiraatte. Ani dubbii kana sitti madda jira boona laa. Ah. Sitti madda jira. Maaliif anoo bakka dhaqee hundatti manattis alattis ala TikTok irrattis Facebook irrattis waa'ee isaatiin kasafamaa jira. Alaa Mubaarakii yaadeeraatti sheerii naa godhaa jedheetiin sheeriitti goosifadhee yennaan dhufe. Maaf ol seentee as jala taa'eeti no hide hin seenu maanaan jedhe. Maarreen dhugaadha. Gaaffiin ati gaafatte dhugaadha. Kaleessa dhugaadha. Akkuma uumaan jirtu nama biyya keessa jiru. Tarii nama kana kaleessa qilleensarraan walitti dhiyaachaatiin turre amma deemee kallattii mana isaa dhaqa waan jedhu fatuuf keessa qabachuu danda'a. Darkiyya. Namni biyya keessa jiruu fi namni gargar jiru wal addaa beektaa. Saganteeffatee guyyaa tokko ulaa balbala dhaabbatee ulaa sitti dhadha'uun isaa waan inni natti fakkaata. Maal jette boon? Abdii. Saganteeffatee ula manuma kan kee dhufuuf deema natti fakkaata bara. Wata awo ajandaa miti kottu nama na. Ajandaa addaan baastan beektu nuti dabbarree baastaa jiru. Hayyee. Kanaafuu gaaf tokko hulaa kan kee re'ee qabatee hoolaa namni hoolaa qabatee hoolaa kan kee anko akka jette. Hoolaa kallacha kana booqaa wanna gaafni tokko irraa cabe waan qabee dhufee balbala kee dhaabbatee ulaa sitti akka natti fakkaata. Obbo Shimee waan jedhe beektaa, namoonni hoolaa qabatanii mana namaa deemtan isinumtuyyuu hoolaa. Asayin nan galcha garuu yoo nama rabsu baate. Abdi ijoollee bira taa'ee namni wal arrabsu malee manni qorraa jira nama nu fixadha. Komintii irratti illee kun asillee as taa'ee. Jara keenya jaalattanii jibittanitti illee dhageeffadha. Jaalattanii jibbitanitti illee Mubaarakkiin jira dhugaa rabbi. Liqimsa irraan gala. Hasan ati fan dhiyeenya kana Mubarakkiin biyya jedha barreessaa ijoollee. Nama na arrabsin Hasan. Duraan dursee Haayidar nama narrabsu. Laata nama guddaa nama narrabsu. Boonaa callisme. Jaartii Mubaarak jedhaniiti. Maa jaartii Mubaarak? Yoom akkasi fuudhe garuu an sargii natti ni manne. Barreessaa warri koomentii gubbaa jirtan hundumti isaa hidhate Hasan. Hasan. Oromoon tun ila dhageeffadhaa jara keenya. Oromoon tun bara wajjin jireenya namaa hin feetu. Kan isin feetu gandaa fi kutaa fi amantaa namaa qoqqooduu malee. Mubaarak dhugaa rabbi jaalattanii jibbitanitti Boona rabbii si uume. Mubaarakkeen giidha. Boona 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 boona. Ma koi koi mee asarra buma sodaadhu mee watu Boona si gaafadha. Wallaahi mee Hassan akka Wallaahi.